Nagaan keenya kabajaa sirna gaarsota keenyaa kun sagantaa televizyiinaa Baankii Daldala Itoophiyaa yeroo maraa sa'a kanatti dhimmoota tajaajila baankii irratti xiyyeeffachuun sin biraan ga'udha. Sagantaa keenya kan torbee kanaaf jennes kunoo eegalleetu jirra. Sagantaa keenya beeksisaa sin faan turtii kan taasisu Andastaa Toomaati. Jalqabarratti odeeffannoo baankii sin biraan keenya isin haga xumura qophii keenyaatti nu waliin tura. Baankiin Daldala Itoophiyaa nagayee kiraa mana dhuunfaatiin qonnaan bultootaaf liqii kennuu jalqabe. Qonnaan bultoonnii fi oomishtoonni garaagaraa kireessitoota mana kuusaa mootummaarraa eeyyama qabanitti midhaan kuufatanii akka qaban kireeffattootarraa ragaa nagayee dhiyeeffannaan Baankiin Daldala Itoophiyaa nagayichaan maallaqa liqeessaa fi akka jiru hime. Kanaan dura nagayee mana kuusaa dhaabbata gabaa Itoophiyaa ISEEX irraa dhufu qofaan kan kennaa ture, amma mana kuusaa dhuunfaatiinis liqeessuu akka jalqabe daayireekteerri liqiiwwan uummataa fi waldaalee liqii hojii gamtaa baankichaa Aadde Fiqirtee Gaashaw himaniiru. Biheeraawwii yemagaazin darasanii agalgilootti. Maqaan isaa tajaajila nagayee biyyaalessaa jedhama. Kunis kan duraan nagayee mana kuusaa ECX qofaan namoota muraasni akka fayyadaman godhe sanaaf qonnaan bulaa fi waldaaleen qonnaan bulaa baankii keenyarraa akka fayyadaman tajaajila dandeessisedha. Gosa mana kuusaa qofaan osoo hin taane akaakuu midhaaniitiinis baankichi qajeelfama liqiisaa akka fooyyesses daayireekteerri bakka buutuu tajaajila liqii xixiqqaa fi giddugaleessaa Aadde Malkaan Ballaxaa himaniiru. Gosa midhaaniittiin liqiin kennamuu qabu irratti odeeffannoo ministeerri daldalaa fi walitti hidhamiinsi qaxanaa nuu kennutti fayyadamnee hojjenna. Akkaataa kanaan ammaaf qamadii, garbuu, boqqoolloo fi xaafiin liqeessina. Kun immoo qonnaan bulaan yeroo gatiin rakasaa dafqasaa hin ginne isa mudatu akka gatii gadaanaadhaan hin gurgurreef kan gargaarudhas jedhame kan abdatamedha. Tibbanas baankichi hojjettoota hojicha irratti hojjetan sirna liqii nagayee mana kuusaatiin kennamuu fi oomisha isaarratti hubannoo kenneeraa fi. Qajeelfama baankiin biyyoolessaa tibba darbee baankonni biyyattii hundi ragaa yookiin odeeffannoo maamiloota isaanii guutuu qabaachuu qabu jechuun baasee walqabate Baankiin Daldala Itoophiyaas odeeffannoo yookiin ragaa maamiloota isaa walitti qabaa jira. Kanaan walqabatee maamiloonni Baankii Daldala Itoophiyaa ragaa barbaadamu gara baankichaa deemuun kennuu akka qaban Baankiin Daldala Itoophiyaa waamicha dhiyeesseera. Maamiloonni baankii keenya ragaa baankiin barbaadu baankitti argamuun yoo kennan jalqaba kan fayyadamu isaanii jedhu Baankii Daldala Itoophiyaatti hojii gaggeessaan kutaa maamila keebarii obbo Darajjee Mangistuu. Buzuu wanjal babazaabbat gizee buzuu marrajaa kaleella. Yeroo yakkichee dummatutti ragaa maamila keenyaa guutuu yoo qabaachuu baanne gocha yakka sanaa adda baafachuuf maamila eeguu qabnaa jechuudha. Kun ammoo yakka isaanii babal'isaa maamiloota keenyaafis rakkisaa ta'a. Kanaaf ragaa guutuu waa'ee isaanii ibsuu nuti qabaachuu qabna. Kun ammoo jalqaba kan fayyadu maamilootuma keenya. Hannaaf hin saaxilamanii jechuudha. Itti aansuun nama gocha burjaajessuun hanna raawwatus akka salphaatti arganna. Kana qofaa osoo hin taane biyya keenyaafis faayidaa olaanaa qaba. Baankiin Daldala Itoophiyaa ragaa guutuu maamiloota isaa yoo argate rakkoo burjaajessuu akka biyyaatti maqaa wal fakkaataa qabaachuun gara baankii seenuun raawwatamaa jiru to'achuuf salphisaa jedhan obbo Darajjeen. Adeemsa baankiin ittiin ragaa walitti qabaa jiru kana qaamoleen kallattii biraan hubachuun hawaasaa burjaajessaa jiran waan jiraniif hawaasni yeroo qabame kana keessatti gara damee naannoo isaa jirutti argamuudhaan ragaa barbaadamu kennee tajaajila isaa bifuma kanaan duraatiin itti fufuu qabas jedhan. Baankiin Daldala Itoophiyaa yoo ragaan kun kennamu baate dabtara herreega keessanii siin jalaa cufa ilaalchi jedhus ilaalcha dogoggoraatii jedhu obbo Darajjeen. Dambanyoochin kamaxabbaqa ansaar akkaawuntuu inaakka. Maamiloonni keenya hanga ragaa isaanii fidanitti dabtara herrega isaanii tajaajila akka hin arganne ta'aa malee dabtara herregaa isaanii imaammatti cufsiisuu hin jiru. Baankiin ragaa maamilaa erga argatee booda dabtara herregaa haaromsatetti maamilli akka itti fayyadamu ta'a. Maamilli tokko dabtara herreega qusannoo tokko ol qabaachuu danda'a. Kanaaf ammoo karaa salphaa ta'een tajaajila akka argatuufis ragaan kun ni barbaachisaa jedhan obbo Darajjeen. Aandi dambeenya kaandi balaayi hisaab. Maamilli tokko dabtara herreega tokko ol qabaachuu danda'a. Kun mirga isaati. Kanaaf dabtara herreega lamaafuu koodii tokkoon fayyadamuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf maamila tokko dabtara herregaa tokko kan miindaa isaa inni tokko ammoo kan qusannaa qabaachuu danda'a. Isaan kana lachuu koodii tokkoon sochoosuu danda'a jechuudha. Kanaaf maamiloonni keenya damee Baankii Daldala Itoophiyaa naannoo isaanitti argamutti argamuudhaan ragaa odeeffannoo kana akka kennaniif yeroon dheeraa waan qabaniif gara Baankii Daldala Itoophiyaa deemuudhaan ragaa guutuu waa'ee isaanii ibsu akka kennan obbo Darajjeen dhaamaniiru.
odefando bankin duba ulati debine jira hordoftota kenya gara saganta kenya taut sindabar sina saganta kenya har agutuma ne saka ne ratiye fatu sena maamila kenya banki daldala etiopia walin hojjechu dani jiruf jidenya sani fo yefatan wanti qorra ka ani wan gudaragaan yero amma magala burrayuti nanno adda mandara diaspora jidamu tijiru amma kanamo hoji resorti akasmas hoji lemiso mabro kesati hirmatani hojjecha jiran sena sani simbarangin bu abayi san kesa darbani milka udandan oliqa balai isan fana turti tai setu jira kunoti nwalin tura olkein said do kanara dabannan gutum mahawata tesumo magala finfinne hundasa kallatti arfanin asigadi ilalun nidandama litashaggar tesuma lafa magala burayuti wamiche ministera mum etiopia dr abi ahmed sababe fachun alattoni filamile etiopia garabiya dufan iddo bareda kanattu wal arguf wal bellema taniru kayum bellema isani inni ijonis resorti iddo bareda kanatti ijara majru dawachu fi mutanno hoji fudachuda resortin kunimmo namabi ambajiracha turanifi ergagarabiya tidebi ani hoji hotelafi tourism irattermacha jiran kan abba qabeenya obbo kabbada bellemati በዚሁ አጋጣሚ አሁን የጠራነው አልቆ አይደለም በቅርብ ጊዜ ግን ያልቃል ይሄ ባር ዛጋ ሬስቶራንት ዚጋ ኪችን ነው ኦቦ ከበዳ በለማ ሆጂሁም ነወርሻራ ከኡን አዱኛ ደልላ ከሰከን ሴነን ከከኡም ሳፊ ተጣፊ ኦፊሳኔቲን ጉደቻ አባ ቀበኛ ኦፍረደርበኒ ነሞ ተብሮፍሌ ጨራ ሆጂ ኡሙ ደንዳኒዳ አባ ቀበኛ ዳበ ተዳወቺሳ ኢትዮ ትራቨል ኢቪ ቱሪዝም ዮታን ሆጂን ሳጥ ሙራማ ካንጅሩ ሪዞርት ኢፊ ሆቴል በለማ ካንጀሩስ ካንኢሳኒቲ ሆጂ ደለላ ኩሳ ሚዳኒ ኢረትስ ቦባኒሩ ማሚለ ባንኪ ደለላ ኢትዮጵያ የሮድ ኤራስ ዮታን ተጃጅሎ ተባንኪቻ ሁንደትስ ፈየደሙ ደፍተር ባንኪ ከ1973 አራት ጀደምበካ ከነቦ ደሞ ንግዲ ከቸሰ ጋሴን ያው ባንክ ኢንፈየረም ወከበዳ በለማይ ከነምቤ ኮም ማምሉ ማዳኒ ወጋሶ ደማን ዱራ ወዶ አቃቂ የደሙን ሆጀቻቱ ነኝ አኒ ደሜሉ አቃቂ ከሰነ ጀጣ አቺን ኡፉ ነኒ ላለ ግዜ እንዱማ ሴቪንግ ይቀቡ አጭ ትብሪሳኒ ካቱ አጭ ማቲ ወልቤን ወከበዳ በለማ ቄጣፊ ኦምሹም በከምቱ ሸዋኪ በሊጣ አናዳው ገንደጎምብሳ ኩሳየት ማቲ ቆቴቡላ እራ ጠለተኒ ጉደተኒ ሰፈራ ተኮት ጠለነ ጉደነ ያኒ ፍሲ እኒ ወሊኒስ ጉደነ ወሊኒስ በረነ ከበስሪት ነ መልቲ ያጤ በኩዳ ዘሉማዱ መሳት ራከኤ ጠራቂ ጉዳ ጎቻቲ ቱሬ ማቲኒ ሳንለ ጅሬኙማ ገዲ አናራ ቱራኒ ጅሬኛ ሳኬ ሰት አባኒ ናቆታን ከረቆና ካቴ ድገርሰከና የሮ ብራ ሆሪ ሄጋ ሆሪ ከሰተርገማ የሮ የሮ አርገተያች ወልዴ ሰዱጋ የሮ አማ ቲ ወሪ ዲራ ህርማና ሆጂ ጎቹ ቀባ ማሌ ኮርኒያላን የሮ ሰና የሮ ነው ጉደን የሮ ነው ጆሉማ ወሪ ዲራ ወልዴ ቢአኒ መነከ ሰማቲ ሃዶሊን ገርጋራን የሮ ቃዋ አርገተ ቲ ሃዳ ሳሌ ገርጋራቲ ቱር ጉያ መነበሮም ሰቲ ወሊን ወላ ወላ ገራ ልገለ ወጅኒን ገላ አዳፍ ቁርአን ጉሩ አባራ ወሪ ፎዱ ዮሚዳን ንሃመን ወለት ቀቡ ዮሪን ቢሻን ጉባ ተብሻን ከሱ ዋነከሲ አከሲ ጅራ አካታከናን ወልቁነማ ተፈጭ ኦቦ ከበዳን በሩምሰ ኢሳኒ ሰረካ ተኮፋ ሆርዶፉ ከን ኤገለኒ እዶ ዳሎተ ኢሳኒ ማነ በሩምሳ ቡሳ ጀረሙቲ በራ ቁደሰገል ጃተሚ ቶርበራ ይገቲ ማነ በሩምሳ ከነቲ አኒፍ ከበዳን kabadan ganda gombisa kusahe kanje damurra dufe ani ganda se dare harbu kanje damurra ini kanin dufe asitte baracha to turre manni barum sa sun yero sana kuta to ko anga kuta jaati qofa bichada yu kanjiro ani kabadan yero sana ga mana classic kana ke chatti baracha turre classic kunille akka amma kana moti amma te sunille rajira yero sana kuni kuni leli sho hintane yero sana mana kuni mana daga daga farate nyeti yero sana kambaracha to turre nuti yachada yero sana annayya dadda kabbe ojini ni bakatu kulleta o banne kabbe nanno sana ta ani tiko ni kalla da kumati danna chala tinno kalla da kumati danna chala ani mo fundura santa
obbo kabbadaan bara 1971 ture naannoo jiraataniirra barumsa isaanii addaan kutanii gara magaalaa Finfinnee kan dhufanii sababiin dhufaatii isaaniis hojii barbaachadha. Bara 1971 dhufe agaagii qaallittii kanatti achi dhufe akkuman achi dhufe hojjaa qaallittii migib faabrikaa yookaan immoo itigil firee gaallattaannaa biskuut faabrikaa jedhamutti achitti hojjaa jemmare. Isaan carraa hojii magaalaan Finfinnee isaaniif laattetti abdii horatan haa ta'uutii barnoota isaanii addaan kutuun boqonnaa sammuu isaaniif hinlaanne. Barnootaaf iddoo olaanaa laatu waan tureef hojii guyyaa warshaa keessaa osuma hojjetanii barnoota adda kutanii turan sagantaa galgalaan itti fufani. Obbo Kabbadaan ijoollummaa isaaniirraa eegalee fedhiin isaanii gara hojii daldalaatti akka gorus himama. Xinnoo ta'ee daa'ima hojiin hin taphatu. Hoolaanis hin jira, re'eenis hin jira, hin horsiisu. Daanqos hin horsiisu. Innas soogidda nagadan, soogiddas nagadeetti. Waan nuti irraa oolee hin jiru. Yeroo sana kun kaartoonii inni jedhamu jira. Kaartoonii kana xaxaniitti waan nuti xiqqaa saamunaa kana soogidda karameellaa maal kana yeroo deeman bakka fidanii nagadanii gateetti ofitti baatanii yeroo isaan deemanii nagadan nan beeka jechuudha. Ganaa xiqqaa ta'etu umriin isaa baay'ee sadarkaa sana irra isan geechisiis kaartoonii kana baateetti. Gateettii isaatiittis baatetti, mataattis baatetti, gabaan magaalaa kanas hin jiraa, gabaan biraatis immoo darbee karasitti fagaatee gabaa jimaataa kan jedhamu hin jiraa, gabaawwan birootis fagaatanii hin jiru. Kaartoonii kana harka isaarra irratti baatetti, gabaa kana deemetti, ishee argate san immoo nama cimmisee qabu ture. Ishee argate sana akka ijoollee uffachuun jechuun maaliin otoo ittiin bareedin, balleechuun otoo ittiin bareedin kunuunfatee qabateetti. Ishii dhuma sanirraa ka'eetu nama guddatee sadarkaa kanarra ga'edha. Oduman biyyatti tamaarullee hojjaa dureedha amma jimaatatti oon tamaare. Qidaamee gabaan kan bakka jirtu dhaqnee burtukaana wayii wanna gurguramtu miti keessatti finnee basaayid zimbiyyee ijoolleetti kenna. Wanna baay'ee argamtu uumate. Gosa hojii tokko qofaarratti hirkatanii taa'uu kan hin jaallanne obbo Kabbadaan hojii guyyaa warshaa cinatti yeroo qabanirraa qooduun. Hojii daldalaa fedhiinsaa ganamaan keessa isaanii bule sana hin dhiisne. Jireenya isaanii yeroo hundaa fooyyessuudhaaf dadhabbiin kan ittiin dhaga'amne waan ta'eef hojii guyyaa warshaarra fooyyee kan qabu naannoo jiraatanitti mil'achuu hin dhiisne. Qaallittii migib faabrikaa kanan jammare achi wazaadarii naxanoo hojjedhu baamsa sabaatti birra damoos ji'aan. Gizee lama nyaanna ji'aatti oqurxin qabaanne. 27 fudhanna birri oqurxii qabaattu 16 birri 16 muramtee kan argannu kuni gizma sanallee yeroo hin dandeechu. Sila kana ani kan asaabaa ture achis hojjedhu saayiditti kan hojjaa ajjamtu hojjetamtu laalaa faabrikuma san keessaa sarraatanyoota kan faqqadamu xiqmaa xiqimii wayii jiraayyu buskuutii haa ta'uu daakuu haa ta'uu. Ji'aan hin kennu. Sarraatanyoon sun immoo kootaa sana in advaansii gurgurata. Ani gazaba wayii in advaansi akkas hojjedha. Durumallee oduun inni tiyoo keessas hojjedhu saayiditti immoo kunoo kan midhaan nagadaa kan makiinaa caalataa kan wanna bukkeen hojjetu bakka kana godhaan ture. Nuttima keessa odoon turu mana huccuu kana mana midhaan nagadan kana dhaabee saayiditti hojjechaa ture. Hojii guyyaa hojjetanii galii argatan irraa qusachaa barumsa konkolaachisummaa eegalanii barnoota isaanii konkolaachisummaa akka xumuraniinis yeroo sanatti dhaabbata daawwachiisaatiin beeksisa ba'ee dorgomanii qacaramuu danda'an hojii konkolaachisummaas tokko jedhanii sanaan eegalanii. Kabbadaa Beellamaa turtii hojii isaanii dhaabbata daawwachiisaa biyyaalessaa keessatti dabarsaniif iddoo guddaa akka laatanii dubbatu. Iddoowwan seena qabeessaa fi hawwata turizimii biyya isaanii haalaan akka baranii isaan gargaareera waan ta'eef hojiin kun namoota baay'ee wajjin wal isaan barsiiseera. Haala jireenya aadaa iddoo adda addaa jiru akka arganii fi akka itti baranillee isaan dandeessiseera. Kanaa olitti immoo
hojiin sun haala jireenya isaanii gara fuulduraaf xurree kan isaaniif saaqu ture. Turiin keenya kuni kan amma qabnu kana hundumaa masarata isaati. Majammara bakka yoofcoonis gizee xinnoo hojjetame booda karaa magaazan kiraayitti booda immoo dhiisnee immoo Ameerikaa soo deemnu turii kanaan qasaqasa turree biyyattis deebinu turistii kana jiru konfiraansii kana jiru isumaan sochiisaa turree amma turiin kuni hoteela qabnu kana magaazanoota amma jiran kana konstiraakshin maashinarii amma jiran kana turii beezii turii kana turuma kanatu asiin ga'e jechuudha. Obbo Kabbadaan hojiin qaama jireenya isaanii akka ta'etti lakkaa'u aadaa hojii fi naamusa isaaf illee iddoo olaanaa laatu. Naamusa hojiif iddoo guddaa laatu isaan wajjin namoonni waggaa 10-15 hojjetan jiru. Naamusa hojii qabaniin namootaaf fakkeenya ta'uu qabu. Ijoolleen qumaara haa'uu jedhu sadarkaa gizee nuyi jirru sanarra gizee guddatan. Isaan baratan immoo carqee godhatanii kuwaasii taphachuu jedhu san kaan immoo saddeeqa taphachuu jedhu. Kabbee naannoo sanarratti hin argamu. As kaata abbaatti horiitti kaata horii tiksa. Bakka qonnaa dhaqan qarqaara. Ol kaata haadha mana keessa qarqaara. Achirra deema guyyaa gabaa biizidha gabaa isaatti argama. Gabaadhaas gaafa galee kaartoonii isaa lafa godhee ni hojjeta. Abbaan kee batalee baay'ee hojjaa jaallata. Anumtillee bakka akka wanni biraa mistirii hin qabu kan si geeggaru hojjuma kana. Barmootaa ta'u, hojjetootaa ta'u. Odoo nojjennee oolti wanni rabbashuu jira wanni duwwaa duwwaa fakkaatu bakka tokkollee dhaqxee odoo finne bakka wanni tokko hafee bakka akkanumatti akka gizeen darbe. Obbo Kabbadaan waan guddaa kan karoorfatani karoorri isaanii hanga fiixaan ba'uufiittis abdii kan hin kutanne ta'uu isaanii namoonni isaan beekanii ragaa ba'uuf hojii jaallachuu fi tattaaffiin isaaniis baay'olii biratti akka fakkeenyummaatti fudhatama. Taa'anii jireenya qananii jiraachuu osoo danda'anii hojii gurguddaa hojjechaa jiru. Al takka takka hojii ulfaataa kana dhiiseen isaan biraa nan deemaa jedhee yaada. Garuu isaan irraa moo'icha baradheera. Abbaan koo namoota baay'eef nama fakkeenya ta'uudha. Tarkaanfii isaanii irraa akkuma kitaaba tokkootti isaan irraa dubbisa. Konkolaachisaa ta'uu isaatiin dura faabrikaa keessa akka inni hojjetu nan beeka. Guyyaa tokkotti birrii tokkoof saantima 90 kan argata. Guyyaa guutuu lafa eegaa guyyaa guutuu hojjete gadi bu'ee hojjete utuu hojiin tuffate bor ol na kaasa kanumatu ol na kaasa kanumatu achiin na gaa kaayyoo koo utaalee kaayyoo koo bira ga'uu ni da'u tarkaanfiidhaan achi gahamaa jedhee nama yaadeedha namichi kun. Kanaaf as ga'uu danda'enna wantan sitti muu yookaan dargaggoota keenya si anaattis kan hin himuu danda'u tokkoffaa hojii tuffachuun baay'ee barbaachisaa miti. Lammataa mul'ata kee abjuu kee bira tarkaanfiidhaan gahama malee utaalchaan hin gahamu. Yookaan immoo qaxxaamuraan wanti ta'u hin jiru. Kaleessa sadarkaan isaan irra jiran gateetti ofitti baatanii yeroo nagadan kottee ofiitiin deemanii yeroo baratan akkaataa isaanitti deemanii barataa turanii har'a immoo sadarkaa isaanii kanarra qaqqabuu isaanii otoo jabaatanii barachuu baatanii jabaatanii daldaluu baatanii olii gadi kaachuu baatanii akkuma nama tokko tokko bakka hin taane iddoo oolanii jireenya isaanii kanarra hin qaqqabaniin jedhee xaaruun bareeda. Hojjechuun nama guddisa malee nama hin xiqqeessu. Sa'aatii dabalataa qabanitti hojii daldalaa yaaduu irratti hin dhibaa'ani. Maallaqa bifa dhukkubiitii walitti sassaabuun naannoo Aqaaqiitti hojii warshaa midhaan daakuu eegalanii akka tures dubbatu. Haa ta'u malee hojiin daawwachiisuu caalaatti fedhii fi qalbii isaanii booji'aa deema. Batalay eenyitiyoo keecha oduun hojjedhu ani hojii adda addaa oduun hojjedhu asii ka'iitii Laalibalaa kana deemu akka hojiin dhiisee ba'u barbaadani warri tokko tokko warri hin jaallanne hin jiranii saayiditti sila hojjennuufu hin dhiisedhanii achi na erganii hoggaan isaan achi erganiin. Oggas magaazana qabaa oofcoon kuni hin hojjetaa baay'ee hojjetaa oggas gara magaazanitti aazuree magaazana ishii kireessinee oofcoo buqqisnee Laalibalaa sanatti hojjuma isaan erga sana oduun hojjedhu gisee tokko Laalibalaa dhaquun kiyya kun immoo baay'ee naa ibse aasgomnyii kana achi dhaqee
wan duri baye mbegne baye bare eni tiyo kechesla odo jennu bakka demudan la do wachisudan sabaka kanas bakka do watan kanas unduma bakka dadda odo demnu exposure gari arganne turre biya warabe yala kanas la wajin sla wajennu sla kana interesting sector bira kanar jedurale kunimo attract nagode obbo kabadan abata da wachi sabiya lesa ke sa oso hujjetani barnot sani sadar kalam maffa galgala barachun tumurani hoji ke saturan jalla churra kan kees lenjiwan gaggababo fudatani bekumsa yero yeron adem sa hujira argatan daran gaum sataturani obbo kabadan sadar ka har ajran irraga usanif akkatan ittimallaqa qabatani fi kusatan iddo gudda qaba mallaqa sirnan qabachu fi hogganu fi tamba insa fulduraf qusachu fi bankitti fayedamun qajel fama hoji jirenya saniti adan qusanna kiya kaninati tamanu waqaba kan qabun jiraachu kan qaburratti dabalun kan baqabdu san bajeti gote of demta wanna gotu wan maqabdun batalay banki ge amma banki ge nyut amma gazabna sifachi duftut shi sirreste bakka gotu wanna gotu bakka bakka to gon gowrat amma kimishi wanna to kurra gota kan butur kudan lewo dabalti morale truda kanat nana mana jenno sin sanku sannar afqabani ko bature bakka bridi damasatu briku anisatu briku dashanisin intufadanu bukabada fi gani ittuman fi gu bakka ganum ganama chuma banki matto wala garta chitto wala garra hinka ubrisani kanaga indagatan gafa kana godan garo amma gafan boddete debi wanti chayadu abju fago qab jechu abju fago bor addananga bor kanono jechu danda wanje of kesa qab amma ga wagga soddoma isadi bodde bor do batte du debi gafan ilalu hojisani yero sana abjul era abjugudda bor biragawun nandanda kan of kesa je kan naman chiefsine je kan of kesa qabuduran kan afakasta udanda annat fakkata obbo kabadan ogumma kon kolaj summa fi dawachi sun woyta hojjeta turaitti qawi hojirratti argan hoji dun fa isani akke egalanif komsa isani fta usadubatu dabban isani itiyo turi fi travel je amus woyta sana kan ulfe fameda enitiyo kechesla odo jennu bakka bakka demudan la do wachisudan sabaka kanas bakka do watan kanas unduma bakka dadda do demnu exposure gari arganne turre biya warabe yala kanas la wajin slow jennu sira kana interesting sector bira kanal jedurale kunimo attract nagode bahar dar sirit bare aksum sirriti bare gondor sirriti bare unduma sa lalchisu isan rabaru contact yargachu achitti undumtu kan ejibana melal barakuda sagal saddetta mota kesa ta in tokkos jirenya obbo kabada kesatti umameera hoji dawachisu waita hujjeta turanitti walitti dufenya hoji namota walin uma turanin gara America imalani carra achijirachu argatan ata umale hojin dawachi su biyetti egalani turan sammu isani gaddi su hindandenye barmotan asiqabu kana walitti qabe achitti kanan arge contacti betalay group leader hun company hun individual hun achumat sila argnu tipsta wajino jetta conversation gota wannundu maragta odum hojennu odoro jennu America debuta argame odo debnu odo demnu at the same time odo promoti gonu campaign kenya odo promoti gonu tra historical naturally kana ondo odo promoti gonu akan modo demnu indagana demmo edilen mo achumatmo amasargame aka turre ojennus wagota kudalama erga America jiratani bodas garabiyatti debi ani dabile gara gara walin hujjacha turun isanis daran isan beksisera boda ko odumakana to jennu investment ni mo biyenat jammarta
fani warre biyana balantanus investmenti goda kan goda kan goda idu yaw gininyati embassy wajin kamnu information inu kennu wanne gunu nutimani odogonu dedume bod akafet asittis fe hojana jet akittis tol dafemmo hojumaki yenume international organization hojino jenna like UNFPA UNDP UNESCO WHO human rights banki dalala ethiopia wajin hidata hoji durattuma qabanis jabesani banki charra liqafudachunistau debisani kaffalu ratti jaboda dembenyin tinki amalle dirji tinki edebane me jemare mataki yanis dirji tinki yanis be foreign currency be pos machinem ka nigdi banki wajin baye hojeta jirra ammas liqa wajinin wultifne baye no hojechun ammas fillagoti inqamna working capital loan inura fudachura fi iyenno galfatani jiru sunis modiyo process iwanta of natfakata obbo kabadan abba matiyotan hojira darbanis jirenya hawasummaf tiye fanno latu matin koy jollen ki yamma ala jirani sadi wan galanna gawo amana genye sadi sanu acjiro baye successful itani amma investment kana kechete mina baye ojetu ijollenki yemmo asii tetno sadan kuni engada kan Addis Ababa University da graduate gore kun guddicha tetno laman mo injiru hada manako kiya dasta tamasgen kan jeramt business kan kechet mina baye qabdi kuni samma kuno company takeover godura injira America undu tu kan dumef ture gin kunu slachi jiranifu kana kagaten gone asmatte kafitu gone asmatte ojjatte jere wonne barbadu barata wonne barbadu ojjata ma barai niro kana keset hati manako karata u bishanta u wonne barbachu motumman kan barbadu atau yaw kana edegone kuni kana kan qabdu kana dentane tilku nagar ko mental satisfaction wan hojuma kana hojje ne kana ke challe ana kan turgumina kan onam lale onam ne wan tokko jede har arre ye fannanin gocha jir gafi wanin yota sa jirenya gamta ratti bo afira ratti sergi ratti wan tokko ratti mati gafachi wodu fe wanin adaranun jed nanun tun jijiramte guddatte nanno brati walqittachu daddabu shiti fille baye ku kamakata baye sisi hojirachu batan kan ukubsaten gafatu kan mo firri yaladu es inga fatu indubisu yero dandi kana de man simu nama dandi kana de man nama argan nama bekan nama zila zanti diate gargaratura obbo kabadan hamma humni isani dande hoji misoma irratti sirmatu kanarra kan kee nanno dalatani guddatanitti hoji gari hojjetanif maqan isani lellifama arganano kanarra de manis wogad eratanis nanno dalota sanitif jalala fi kabaja qawanirra kee nanno mana barnota sadarka tokofa busa durani yo kan sadarka lamafa matit bishani baratoni te tajajilamu dandan bakka madda bishan magalarra arkiso dani galchani jiru kiloni kosa sadi ero sadi abu sanati ani kan beku tokko barza fi zagugurda kana itanzemo barza fi satitika kana sadafarattimo kunu asmora kana gesas bibiltu adda adda kana abusani arganture kanafiao awasananotif fakkenya gari taudaf namayalanida kana kana hojjenne hojjettete kan laltu baka wannatole o gote ga garu kan hojjenne kuni numabicha urontane biya katau kuni mo kan biya tajajilu male nu bicha turgumin kabu kan mabiya dursuda obbo kabadan resorti bellama dienya tumura murati tiyefatani hojjecha jiru resortin bellama kallatti di hamagala finfinnen fi tie gara magala burayutti argamu tajajilaf ga ajira notis karori fi fedi obbo kabada bellama fi mati isani fi tambaye argun fedi kenya ف
Odessa Kenya, Saganta Kenya, Turbikan Afjeni, Kuno, Tomuru Afjenani, Sena, Mamila Kenyara, Mut and Nogari Akargatan, Abdikamna, Mutisaganta Kenya can Turbikana can Simbek Sature, Magala Buraju, Baka Ada, Mandela Diaspora, Kesati, Bakasan Resorti, Hoja Chajaraniti, and the Statu Matsaganta Kenya Bexas in Faturtikan Taisigam Ogjita Kameratin Amo, Akilu Zaudefi, Mulatu Zanaba, Akasmas Ogjita Studio, Marawalinta, and Saganta Kenya can Turbikana can Simbranga Ture, can Turbikan Afjenet Murira, Namaturbina Tasis, Nagati.